Maashaallah, tabaarakallah. Carraa fi akkasuma mootuyyuu viidiyoo jalqabaaf jechuudha, hedduu natti tole. Ergaa viidiyoo Nageellee Meexamaati asi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtanii, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya? Ashama, harka fuuni warri amantii biraa qabdanii. Kuni nyaata erga meeshaa fe'ee aanaa gada basaasa. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, warroonni ijoolleen hasaasaa jirtu isinin jedha. Majlisni kun Arabiyaa majlisa abbaa tiknisaa 30 40ti, dhiifaman of kolchaa isinin jedha. Itti aansuun ammoo iyyuu kalariin isaa kalarii hedduu bareedaadha. Carqiin isaa carqii tokkoffaadha. Ani majlisa isin jajuuf hin dhufne. Asumaan ammoo iyyuu obboleettii tiyya Khadiijaa Hasaasaa galatoomi jedhaani. Maaliif jennaan, namni baay'ee bakka namaa qabuu fi nama kabaju akkanumatti beeksisa jechuudha. Maatii ofiillee bakka kennisiisaa, ofillee bakka sii kenna isinii galee. Kanaaf majlisni kun baay'ee bareeda. Namoonni ammatti barbaadan asumaan jiddumaan lakkoofsa iskiriinii irra jiru kanaan ajajachuu hin dagatina. Majlisni kun mitira 12, baay'ee maasha Allah bareedaadha. Kalariin isaa kalarii adda tahe, kalarii namoonni hedduun hin ajajanne, akkasuma ammoo bakka kalarii hedduu ijallee nama guunne, akkasuma ammoo nama hin dabbarree, namoota hedduu biratti illee hin argaminidha. Carqiin isaa yoo laaltanii jettanii. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, abbaan tiknis 40 qarshiin isaa meeqa yoo jettan, mitiriin 12 arguuf teettanii. Jalqaba irratti akkuma sitti argitanitti ganama subii bahee makiinaa barbaannee erga argannee jennee, kunoo haala kanaan majlisa Arabiyaa isii fe'aa jirra. Kama isii qofa jechuudha. Kaleessallee kan namaa fe'ee jira, garuu haalaan viidiyoo natti hin mijanne waan ta'eef guyyaa 3 na fudhatee majlisni suni. Asumaan of kolchaa isiniin jedha, gaafa danda'e gadi dhiisa. Har'a kallattimaan jechuudha, meeshaa kana waan ofii kiyyaa geessaa jiruu fi simannaan maatii natti tolee jennaaniin ani viidiyoo kana gadi isinii dhiisuuf dirqame jechuun, ka maatii sitti tola, ka hordoftuu teetii yookiin maamila kan kee ajajattuu keetii sitti tola waan taheefi kunoo haala kanaan jechuudha. Mee kalarii kana namoonni jaalattan like, share gochuu hin dagatina hiriyoota keessanii fi namni ammatti order godhachuu barbaadanillee, carqiin kun ammaaf faashina dhufee ni jira isiniin jedha. Kalariin kalarii ta'eefi miti, carqiin carqii ta'eefi miti, carqii baay'ee jabaataadha. Majliisni illee majliisa ta'eefi miti. Mee majliisa hiriyaan teessan takka Suudi Arabiyaa irraa Makkaan jechuudha. Karaa Jiddaatiin markabaan galchitellee waliin haasoyna, abbaa tiknisa 40ti qarshii meeqan akka bittee fi meeqa akka fixxee amanuu hin dandeettanii isiniin jedha. Hundumaafuyyuu jechuudha. Wanni isin sirriitti hubachuu qabdan, asirratti yeroo majliisa kana ol fe'an namootiin isin agartan kun hunduyyuu waan ofii fudhatanii jechuudha. Kanaaf namni meeshaa na biraa qabdanis tahee namni meeshaa majliisa Arabiyaa qabdan kanallee akka sirriitti hubattan barbaada. Maaliif jennaanini, erga biyyaa baanee yeroo dheeraa turree, wanna biyyaa, jireenya biyyaa, akkasuma mootuyyuu jireenya hawaasummaa waan irraanfannee jirruu fi walii yaadachiisuu barbaadeeti. Taani immoo hordoftoonni kiyyaa fi ijoolleen hanga ammaan irraan ajajattan, wallaahi hedduu isin dinqisiifadha, baay'ee jechuudha, bakka guddaa naa qabdanii. Erga fe'annee geessine imala keenya bismillaa jennee karaa hasaasaa itti fufne. Imalli baay'ee bareedaadha, bootalleen dhiyoodha. Akkasuma mootuyyuu warroonni nan beekneef iddoo dhaloota kiyyaati. Maddi kiyya maddi umurazaan achi isiniin jechuu barbaade. Kanaaf ijoollee biyya kiyyaa, akkasuma immoo maatii kiyya, yeroo olaayinii irratti waan jechuun maatii tahuu waliin beeyneef jecha, yeroo ajajame anis nama biraa tahee biyyuma biraatitti, isiileen akkasuma naseeti walii yoo dhufnee jenne maatiidhaa warra wal beekuu isiniin jedha. Osoo waan badaallee ka dalagu taate kunoo akkanumatti waan nama saalfachiisaati. Alhamdulillah, awwajii kiyya itti boona. Dura maatiin uyyuu ka xiqqoo ijoollee biyya Arabaati waa bittu hedduu hin gammadan waan taheefi, kun mummaanuu jechuudha, hawaasni biyya keessa hundi isaatuyyuu yogguu meeshaa arganii jedhan bakka qulqullina meeshaa akkasuma gaarummaa meeshaa bilbilaan qofa suuraa osoo hin tahini kallattiidhaan waan arganiif hedduu gammadanii, asumaan galatoomi akka maatii keetiin naan jettu barbaada. Itti aansuun ammootuyyuu maazarii tantee tan achi jiran ni beeyta ati waan taheef gadde galateeffadhu, rabbiin nagaan itti si haa galchu, itti galisiin jedha. Imalli ni fagaata, haga fedhellee tahu jidduun Shaashamanni fasaasaa haga takka ni fagaata. Asitti jechuudha, yeroo meeshaa fe'u afoo yaabbadhe. Achi as ammoo makiinaa uummataatiin deebi'ee. Maaliif jennaaniin, wanni isin sirriitti hubachuu qabdan kontiraata baay'ee ho'aa, ho'i waan birii fuulli marti na baqee. Akkana jechuun ganama subii jechuudha, erga baane makiinaa yoo xiqqaate sa'aatii 5 akkas, sa'a 11 isin bira, Dubaayin bira akkasii sa'a 12, warroonni gara biraa jirtanillee akkasumatti jechuudha. Ka sa'a akkas ta'e argadhe jechuudha. Isinii galee, sa'aatii laaqanaa irratti yoo nu dhaynu, maasha Allah, yeroo nu dhaynu laaqana qopheessanii, wallaahi buna danfisanii, bakka jechuun maatiin qalbii na fudhuu irraa, natti toluu irraa hin yaadannee iyyuu jechuudha. Viidiyoo waraabuu silaa viidiyoo isinii waraabee hedduu nutti tolee. Asitti kunu magaalaa Dodolaati. Dodolaa fi Asaasa wal bira. Wanni isin naa hubachuu qabdan kallattii tokko. Ijoolleen Dodolaallee warri barbaadan ajajachuu, kunuu Dodolli asiinii isiniin jedha, ollaadha. Adaabbaa akkasuma mootuyyuu naannaha ishees taatanii, naannaha biraallee taatan, makiinaa kontiraata dandeennaniin haala kanaan jechuudha. Warri safara naannoo kanaa ammoo karaan makiinaa magaalaa keessa taananiin akkanatti isiniif geessee ofii kiyyaa jechuudha isinii kennuu danda'a, yookiin maatii keessan qulqullinnaan jechuudha. Sodaa takka malee ofitti amantummaan anas taa'ee wanni erguu fi karaa narraa fagaatudha malee meeshummaa kiyyaa miti. Yeroo kana yeroo Hasaasa seenuuf, bakka kallattii Hasaasaa baadiyaa jechuun xarafa yookiin magaalaa daarii geennee jirra isiniin jedha. Kanaafi mee warroonni viidiyoo kana jaalattan like, share, warri maatii kiyya ammoo haala viidiyoo kana chaanaala Ummu Razaan Ooroo argitan subscribe gochuun, akkasuma immoo namoonni meeshaa xixiqqaa irraa hamma guddaa ajajachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa screen irra jiru yookiin isa ijaan argitan kana, akkasuma 0978157275, WhatsAppii, Telegiraama, Imollee yeroo tokko tokko na argattanii, yoo isiniif save ta'uu didee jedhee irra deddeebi'aa yaala, abdii hin murinaa isiniin jedha. Ummu Razaan kunoo haala kanaan imala karaa dheeraa deemti, meeshaa hedduu bitti, hedduu geessiti waan ta'eef jireenya dhuunfaa ofiillee ufuma kiyyaayyuu jechuudha. Dhugaa Rabbii dubbachuuf ofiif jiraataa hin jiru isiniin jedha. Kanaaf yeroo dheeraa hojii irratti waan dabarsuuf, meeshaa bittaa ijoollee irra waan dabarsuuf, namoonni onlineii irratti jechuudha yeroo isin bilbiltan waayifni qofti banaa ta'e ani isinirraa kaasuu dhabe natti dhaarina, nan komatina, naa obsaa jedha. Adaraa ammas waan dhaamadhutu jira. Warroonni meeshaa gaarii barbaada jettan obsa qabaachuun isin barbaachisaadha. Waan gaarii ajajachuu fi kuni jiddumaan erga achi geennee jennee Hasaasa seennee jechuun viidiyoon kan dheeraadha. Jidduu sa'aatii 2 fi 3ti achi geenneellee kun akkanuma buusaa jiranii. Achitti ammoo tuyyuu maatiin warra kaddee baay'ee maasha Allah tabaarakallaa jedhee ni jira. Kadiijan Kadiijama. Obboleeyyan isii, obboleeyyan abbaa manaa, maatiin guutuun, bakka jechuun ani natti toluu irraa viidiyoo waraabuu hin yaadanne. Dhugama isinitti hima, garuu isii gammachiisuuf, qalbii isiitiif jecha viidiyoo waraabee. Majlisni isii hedduu bareedadha, maashaallah, Rabbi nagaan itti haa galchuu. Manni isiillee baay'ee guddaadha, namatti tola. Rabbummaan nagaan itti isin galchee, ijoolleetii hordoftoota kiyya guutuu keessan, warra na laaltanis tahee, warra na dhageeffattan, warra na jaalattan tahee, warra na jibbitan, warra na kabajan tahee, warra na tuffattan, hundi keessan, warri qeeqanarraa qabaattanillee Rabbiin galtanii waan keessan keessatti hara isin bahaa baafachiisu isinin jedha. Wallaahi Rabbummaan nagaan isin galchee hara isin haa baafachiisu, dadhabbii keessan kana ijaan isin haa agarsiisu. Obboleeyyan tiyyaa, Rabbi nagaan isin haa galchu. Mee obboleettii tiyya tanallee du'aayii kadhadhaa fi asumaan Rabbiin jireenya isii, bultii isii keessa barakaa isii haa kaa'u, mi'aa bultii isii keessa isii haa kaa'u, du'aayii naa kadhadhaa fi. Namni qabaatiif waan godhatu mee erga galuu biyya namaa tana turee jedhe akka mastaawashaatitti argitanii, mee hiriyaan tiyya godhattee ani hin hafinii godhata malee, wallaahi namaa guuttetii miti. Akka jarri itti bitattu, warra meeshaa waraabu kan akka jarri itti galfattu anaa fi Rabbii tokkichatu beeka. Alaa kulli haalii hedduu jechuudha ani dhaqee meeshaa wannaa godhuufi majliisa tahee meeshaalee gugurdaa kana wallaahi dhaqee osoo qaaman isinii waraabee hedduu gammada. Akkasuma ijoollee warri amantii biraa, warri meeshaan irraan ajajataartan, bakka guddaa fi kabajaa naaf qabdan, hordoftoota kiyya hedduu naaf galatoomaa isiniin jedha. Ammoo warri meeshaan aje biraa qabdan, meeshaan keessan isin jalaa turellee, keessattuu jechuun warri amantii biraa qabdan baay'ee naa hubataa jirtanii, wallaahi isin dhugama qomoo kiyya, isin dhugama dhiiga kiyya, Oromummaan dhugama, dhiini Oromummaa waliin nu qaba. Maaliif jennaaniin, abshir dalagaa tokko lama hin qabdu, ishisii eega jettanii warri yeroo dheeraa naa eeggattan hedduu naaf galatoomaa isiniin jedha. Warri obsaan guyyaa takka odoo nan gaafatiin, akka fakkeenyaaf naanaati Arfaaseefa, baay'ee galatoomi jedha qomootiyya. Kanaaf ijoolleen teennallee jechuudha. Mee warri meeshaa ajajattan guyyaa 15, torbaan 3tti abdii hin murinaa. Ji'a takkatti wanna gaarii argachuu fi karaa dheeraa deeman isinii galee, haaluma salphaan waan gaariin argatan isiniif galaa miti. Challengeiilee hedduu jira meeshaa kana biturra. Ani isinitti hin gurguradhu, isinii gurguradha ta'e sila wama jiru afaan isinitti tolee suuraa bareechisee edit godhee isinii gurgura. Akkasii miti, ani ofii kiyyaa laalee bakka waan gaarii ta'e isiniif bitaa. Hundaafuu erga majliisa afnee geessinee jennee nyaanni qophaa'ee, bakka dhiisa kaa uffoo. Amma viidiyoo yaadadhee viidiyoo kanaayyuu mucattii waraabee geegasii ammoo kunoo keessa galtee malee, kunoo majliisni akkana, maatiin kana maratu nu keessummeessi, abboo haa kabajamanii. Yoo dhiisame Oromooti, wallaahi naaf galatoomaa isiniin jedha. Naaf galatoomaa, ani biyya san ta'ullee nan beekanii, akkanuma bakka Rabbiin fidee walitti maatii fi nama biyya tokkoo nu godhee isiniin jedha. Erga geessinee, nyaannee, dhugnee, achi keessa dardaar jennee, kunoo galgalli gahee astirii achi lixee amma sa'aatii 11 ta'e akka Itoophiyaatitti, akka isin Suudiititti sa'aatii 5, akka Dubaayiititti sa'aatii 6 tahee jira. Kanaaf amma ammoo galaa jira gara Shaashamannee isiniin jedha. Yogguu galee jedha ammoo tuyyuu bakka galee hagamuu odoon turin ol seenee jechuudha, harkaa fuula kiyya odoon dhiqatin, fuulli na fuuree awwaara irra na shifinii na odoon dhiqatin, viidiyoo gammade kana isinillee hordoftoonni itti arguu qabdan, na waliin gammaduu qabdanii, warri dhiyoo jirtan isin waliin jira, qaaman isiniif jira ka jedhu gad isiniif dhiise. Horaa bulaa, like osoo hin godhin biran dabrinaa.